Atumti badiyaa gowwaa gandatti gale. Gowwaa obboleessa isaa ableedhaan morma qale. Gowwaa miidhama obboleessaa ilkaan addeessee koflu. Gowwaa saba isaa rasaasa itti roobsu. Atumti badi gowwaa sanyii nu balleesse. Gowwaa gaafa bal'oo nu fakkaatee gaafa rakkoo immoo nu dheesse. Osoo nyaattu beeloyta bakakkaasitti buusee goobanni yoom du'e jira ilma isaa sinuu dhiise. Ajaa'iba inni jabanaa beekaan afaan isaa qabatee gowwaan immoo afaan bana. Nan bade anuu ilmi abbaan gootaa namni nan jaallanne akkamiin abbaa koo jaallata. Namni abbaa gadaa ajjeesu madaa koo illee hin fayyisu. Garaan koo yuusitti madaadha akkamiin of fayyisu. Namni acaaluu nyaate akkamiin naan fira. Turee na dhukkubaa onneen koo yuu na tirtira. Eeyyen dhugaa jedhe dubbiin koo yuu haqa. Mee maal haa baasuuf ingirdaadhaaf callaa walitti naqa. Akkamiin si wajjiin himadha firoomaa lafeen goota kalee awwaalaa na yaama. Firri gadda keessiif gadda gammachuu kee gammada alagaan immoo si fakkaatee gar jalaatiin si haada.